Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastoota taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha akkasumas viidiyoon kaleessa hojjete galakkisa irratti viidiyoo sanii baay'ee tokko dhugaa natti dhaga'amee ture jechuudha. Maaltu sitti dhaga'ame yoo jettani gudiidha dhugaa kan bara kanaa jechuudha. Maaliif gisee tokko nuyi obsa hin qabnu jechuudha. Obsa hin qabnu yeroo isiniin jedhu nama tokkoon gaafa ollollee yookiin nama tokko yoo waa balleessee argine dafnee abdii irraa kunna jechuudha. Sababa saniif iyyuu namni kunis immoo haati manaa isaa guyyaa tokko dogongora takkitti dogongorteedhaaf dafee abdii irraa kutee haadha manaa soqachuu deeme jechuudha. Dhugaa kana fakkaata jechuudha. Ani garuu walee jechuun anaaf obboleettii kooti dhugaa waaqayyo obboleettii keessaa obboleettii kan koodee jechuudha. Ani immoo naman ishiirraa abbaa manaa ishii fudhadhu miti jechuudha. Maaliif jennaan walee jechuun anaan akkuma dura isiniin jedhe obboleettii kooti garuu inni dhugaa baay'ee na ajaa'ibe jechuudha. Kun dawwalee narratti suuraa isaatti erga zinjedheen narratti dawwala zinjedheen narratti barreessaa dhugaa mataa na dhukkubsaa jira jechuudha. Bakka bilookillee godhee ture ani immoo kacarraa ta'ee inni biraazariidhaan ol beeku jechuudha. Sababa sanitti biraazariirraa turallee biraazariirraa lakkoofsa koo fudhatee dhufe jechuudha. Obboleettiin koo biyya arabaa jirti jedhee gaafa biraazariin itti lakkoofsa ishee naaf kennee nan dubbisa jedhe. Amma immoo qayyaree na jeeqaa jira. Baay'isee na jeeqaa jira jechuudha. Bakka maaliif baay'isee tokko na jeeqaa jira. Immoo saasanillee bilookii goonan immoo biraatinillee qayyaree too na jeeqaa jira jechuudha. Dhugaa rabbii ani garuu wannan godhus hin beeku sa'aatii kanatti. Ani immoo amma biraazariinis akkana jennaan biraazariin abboo yaada qal'isitti haasa'a bar ምናምን jedhee natti ashoofe jechuudha. Yeroo inni natti ashoofu kaza atis keessa jirta jedha waan inni jechaa jiru kan ምናምን jennaan aara sitti qallada ta'uun oolu akkasuma hin jedhu ምናምን naan jedhe jechuudha. Biraazariin amma garuu inni maal naan jechaa jira biraazarii keetitti nani akka ati na wajjin jirtu akka ati na jaalattee jirtu akka ati ishii na jettee jirtu ani si malee jiraachuu hin danda'u ani si malee ija hin qabu akkas wantoota akkasii sana haasa'a jechuudha. Sababa saniif iyyuu ani immoo dhugaa namatti daarii qabu nama daa'ima qabu nama jireenya koo qabu jechuudha. Sababa saniif iyyuu ani immoo nama barbaachisu sa'aatii kanatti jireenya isa wajjin jiraachuu lamin ani nama lama wajjin jiraachuu hin barbaadu. Kan namni tokko nama tokkotti sila ta'eef ani immoo jireenya koo diiguu hin barbaadu. Silaza akkana jechaa ta'u jira. Sababa saniif iyyuu mee isinoo maal godhinaan jettu nama kana bilookis goonan bilbila biraa jijjiirrate amma faa jechuudha. Bilbila fira kootiitiin naa dawwali jechuudha. Mucaa fira kootii tokko hin jira. Mucaa isaa naaf dawwali jechuudha. Kaleessa akka biyya keenyatti kaleessa gabaatu jira. Kaleessi qidaamedha. Namni jechuudha namni biyya keenya gabaa baadiyyaarra gara magaalaa dhufa jechuudha. Mucaan immoo kun immoo firri kiyya kun magaalaa jiraata. Immoo saatiin naaf seene jechuudha. Immoo saatiin naaf seene ani isaan mucaa fira kiyyaatiin naa dawwale ta'ee kanan jalaa kaase bilbila gaafa nani jalaa kaase isa. Kaza ana barnaan jedhe. Bilbila liwaati qayyartanaan jedhe. Bilbila fira keetii boomulu bilbila harmee keetiitiin nuyyuu siifaan dawwala faanaan jedhe jechuudha. Maaliif zimmi jedhee nama gaarii fakkaatee deemee fira kiyyarra deemee bakka anumatti haasa'uu barbaade jechuudha. Ani immoo nama kana waliin haasa'uu hin barbaadu kaashii. Malli kiyya maalidha inni akkamiin godha kaashii. Akkamitti narraa fagaata namni kun. Sababa saniif iyyuu mee isinoo maal godhinaan jettu isiniin jedha. Akkasuma dammoo obboleettii koo walee tuubii yoo akka carraa ta'ee viidiyoo kiyya kun si bira ga'ee mala naaf maaliif nama kanatti haasa'e akkanarraa dhaabbatuuf maaliif ani jireenyi kiyya akka jeeqamu hin barbaadu. Lamin abbaa manaa kootis dhabuu hin barbaadu faa lamin ani abbaa manaan qaba. Sababa saniif isa sanimmoo dhabuu hin barbaadu. Abbaa manaa koo anaaf abbaa manaa kooti hiriyaa kooti misxiraawii kooti jechuudha. Immoo anaaf isa jidduu nama biraa seessisee
nama biraa wajjin haasa'uu hin barbaadu jechuudha. Sababa saniifiyyuu mee narraa qabii narraa dhoogii siin jechuu barbaada. Akkasumas hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Mastuu taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenya araari waaqayyo isinumaaf haa baay'atu jecha isinuu mee maal jettu mee osoo fakkeenyaaf wanta akkanaa sinirra ga'e shamara taane nu warri shamarree rakkitoonni baay'een aan jireenya keenya jeeqan baay'ee nurra ga'ee fudhatu. Isinuu maal jettu beesoo jireenya keessa keessatti waan akkanaa sinirra ga'e mee mana keessan diiddu moo akkuma nani bilookii gochaa nama kana ofirra dhugaa nan arrabsilleedha keessa darbee jechuudha. Nama irra ga'u dhugaa maal akka ta'e garuu hin beeku nama kanatti mataa jabaatu. Nama akkanatti keessa darbee harmee keessatti manaa jedha. Harmee keessatti immoo ani simala jiraachuu hin danda'u. Simala jiraachuu hin danda'u jedhee harmee keessatti immoo faadarii keessatti immoo akkana naannachaa jira jechuudha. Mee osoo isin ta'e namni tokko dhufeetu har'umata dhufee yoo gaafa inni gaafii akkanaa isin gaafatu osoo isin haadha manaa abbaa manaa qabdan hagam isinitti dhaga'ama hagam keessi isin jeeqama jechuudha. Ani baay'ee keessi kiyya hojii namaa hojjechaa hin jiru jechuudha bakka balaa aaritti irraan kan ka'e. Silazaa mala dhabee mala isiniin jechuu jaaladha. Mee isinoo maal jettu wanti akkanaa isinirra ga'e maal jettu oduu fakkeenyaaf akkanatti namni kun akkanatti isiniif wannoo jedhe maal jettu anuma barbaadan jechuudha. Sagalee inni naan waraabu kan bahuudha sina dhaggeeffachiisa jechuudha. Namni simmi jedhee takka bakka simmi jedhee namni takka ganama har'aawuyyuu obboroo kana jechuudha. Gabii bakka keessa rakkoo sababni biyyarra narratti dawwalamee jedhee jechuudha. Narratti kan cufa jechuudha. Bakka irratti isa intarneetii keeraa jedhan immoo bilbila diima namarratti bakka nurratti cuftee hin qabbaashta akkas waan naan jedhamatti fakkaata sila ta'eefiyyuu waan biraa hin qabu ka amaraachii bira intarneetaan irraa dhaabata jechuudha. Dawwalanii booda keessa isuma irratti dawwale garuu bilbilli kun ani beekuudha haarawaa naaf gale jechuudha. Siinii jijjiiree narratti dawwalaa jira jechuudha. Giddaa jedhaanii akka waan maqaa barbaadu wayitti fakkaatu ta'e biraan qaqqee sababa saniifiyyuu maal jettu isiniin jechuu jaaladha. Inni biraa dammoo wanti isiniin jechuu barbaade hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Mastuu baatan mee isa jecha badaa naan jedhu isa jecha badaa yookiin jechanii loluun irrattuun dura yookaan natti kolfuun dura mee rakkinni kun iddoo isinirra ga'e isin akkam gootu akkam taatu mee bakka kiyya kana bu'aate fudhadhaa jechuudha. Oduu akkana kana taatan osoo rakkinni wayii isinirra ga'e akkana kanaan maal gootu mee tuffattanii bira dabartumoo maal gootu namni kun keessatti argaa gaafa ati biyyatti deebitee galte galuun kee hin hafu maa waggaa 10 illee biyya arabaa hin jenne galuun kee hin hafu yoo taate kan koo taate yoo kan koo ta'uu baatte ani si dhiisa atumti biyyuma kana keessa hin jiraattu biyyuma keessa biyyatti dhalatte kana keessa hin jiraattu biyya nuti dhaladhe gatee eessaan deemnee biyya koo gatee sababa isaaniif maaliif namni kun akkuma amma afaan haasa'u kanatti dhugaa godhatee itti fufe namni biyya keenyaa dammoo nama amanu jechuudha. Jechuun ijoollee biyya shamarree biyya arabaa jiru kana nu amanan jechuudha. Sababa saniifiyyuu mee isin maal jettu? Annu fakkeenyaaf faadariin koo harmeen koo sadaqaa nan amanan jechuudha. Ahaa micoon sun hojii hojjetti jennee biyya arabaa ta'echi malee edaashii waan akkanaa dalagaa jirti naan jechuu danda'u jechuudha. Sababa saniifiyyuu isinoo mee maal jettu? Mee bakka koo kana bu'aa yaada mee bakka koo kana bu'aa ilaala isiniin jechuu jaaladha. Isinoo maal jettu mee yaadni keessan maal mee maal ana obboleettii keessan kana yaad maal laaf kennitu mee gorsa akkamiin naaf kennitu mee maal jettu mee isiniin jedha. Akkasuma immoo obboleettii koo waleetii yoo viidiyoo kana dhaggeeffatte guyyuma ta'ellee yoo dhaggeeffatte viidiyoo jalaa kaasii Bahasa itu wajib serekat untuk apa apa sinja jalan ini sinja jalan dah politik koi malu kan jerinya ke digu himbar padu atas jerinya ya ke digu himbar padu anis jerinya ke digu himbar padu
siin jechuu barbaada. Akkasumas immoo gisee baay'ee jechuudha rakkinoota akkanaatiin jireenya nama kan diigatu jira jechuudha. Maaliif jireenya nama haala garaagaraatiin diigamaa jira. Jireenya kun immoo kan diigame nus immoo mana keenyatti utubaa ta'anii jechuudha. Obboleewwan keenya biraan ta'e namoonni akka anaa akka ta'uu jiraachuu danda'u. Isa sana akkaataa isaaniitti furmaata gochaa ba'aniif ta'uu danda'a. Maaliif walli tokko irra deebi'anii duubatti waan hin jedhinaa ibsuudhaaf hin haasiniin jira turtii gaarii.